Maas dhaabbatee nan eegin akkaan si godhu warta. Ish. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saahiba kiyyaas hin dhabne bultii tiyyaas hin dhabne. Alhamdulillah. Awwa gurbaan nama gaariidha. Wallaahi nama gaarii. Wallaahi nama gaarii. Yaa haadha Mahammadii wajji wal nu lolchiisi. Yaa haadha Mahammadii wajji wal nu lolchiisi. Silaa amma saahibaas dhabee haadha Mahammadiis dhabee balla. Igaabbi mee haate haate maal si jette algadda? Algaddee Ayinan mana taa'aa jiru. Ati keessa inni sirra dhaabbannaan. Ati ati qe'ee nu gallalnaan. Qe'ee keessa. Dhoyte. Ummaan tiyya deddeebi'ee ariitettee ani. Arii siin jette. Ee mana gadiitii dhufe. Gorii bulii jette moo arii siin jette. Arii. Arii jetti. Yaa aboo. Dhaga'an. Mucaan waan naan jedhani beekta. Haya. Dubbii ijoollee nama guddaa tolchaafi. Hayyee. Laal. Haa. Abbaa ati guyyi tokkollee aayyoo teenya biran bultuuyi. Mucummaa kunuuqa niin jabaa jee ilmoo Sa akkana ilmoo waan sadii warri afur. waarii haasoo waaree haasoo jedhanii mi boo. Hin Ee jennee waanuma namni. Eh? Hin jenne hogguu kanaa mucaa baala gee ati kam goggodhatte jennaan. Haa. Boo diduu didee numa jiika. Ijoollee maleekaa dubbisaa maa ilmaan na jala fixxa naan jette numaa gabbaate. Haadha ka. Haadhaan naan jee haye. Allahu akbar. Mee ijoollee jecha akkanaa maleekaan dubbifti yoo dubbifte waan gaggaariin dubbiftu abbaa. Jecha akkasiitti hin deebinati. Wulii kas hin jiinati Hin jeenaa. qaanidha. Mee makiinaa tana hoo Qarshii kudhanitti hin bitadha. qarshii kudhanii. Wanta akka ammaati ta'a wullee natti seenti. Haya. Wanti takka as keessa shukkalettaatti xiqqishaa tokko as keessa. Haya. Wallahi. Abbeetii sii bite ka. Abbaanumaa nuu fedhee mee fidiniin oofa. Wa eega bittee waan ijoollee of taate. Eessarra Namarra taa'anii deemte. Namarra. Mee qabiinarraa ofu itti kan. Narra ofu. Eessarra taa'anii oofan abbaatan. Alla. Aa qubni eelan yaase way mica yaa bakar ilmoo akkam dhalte ah. Qubni eelan yaase yaa mica maashina qabdi wanti. Haatetii kan si barsiise. Balaa qala. Waan kanaaf jiraalla. Kaya haa taphadhaa mee manarra. Kun ammoo hin dubbatu. Kun Kun qaceela. boodarraatiin tala boodarra. Ahaa haadha Maama beela. yoo bartu. Taphadhaa deemaa Kunis haadha bee. Hedduu gin ijoollee tumi gaati sawa. Ijoollee hoggii kana barsiifte waan ati manatti haasoyte yoo gabbaatee ollatti haasoyte. Raabsiitii yaattana si haasoysiise. Ya aboo komeetta. Ijoolleen tumin guddisi. Ijoollee waa Aboo hunda gochi. dalagachuuf hin deemaamee ka'i. Karaa kaafaa ayyaana. Yaa wanni qarxaa ooyiruu dhufe biqilli gaa heetumaan irra tola. An jaartii biraa gadi hin ba'u beeyte. Ee beektaa namuu akaafaan bakka bakka jira. Atis tanuma manaa dalagi. Haya. Anis saalaatiin dalaga kaanti namuu bakkatti wal caallee qabna. Saboo akkamitti kana na gorsita wa. Magaalaa kana yoo dheeyte namni ala mana mana duuba hunda dalaga. Mana kam duuba dalaga? Eh? Ala mana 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 duuba. duraa hunda xooyinee mana duuba dalagaami. Eh. Mee Mee raabsiin akka na kaachiin deema anis qarxaa tokkotu. Eh? Dhiifadhu an tanaa itti akkana nallaanini. Ammaan ka'ee ani jaartiin qayyaraata magaalaa beeytu tana. Lakkii bar raabsi raabsi jennaan wallee mindaa mootummaa seete seeti baatii gahe moo kiraa manaati. Saboonaa fi ati ollaa ollaa waa akkanaa miti isa maaluma rabbi si godhe. Ollaadha ollaan miikaa waliin dubbisu hawwa hin kanaan naa hafe. Haa waga na dhuftee na gaafatte sanuu jaartiin guddoo. Na yaamta kaa hoggii isin si gaafattu sana. Ittiin sirraa himaa waan akkana akkanaa jiraa jee. Samaal Afaan rabbi kiyya si- suuroon itti kokorfadha. Si dhufeetti na haasawa. Saboo ati wayin si hima gaa mana Raampi hamaan raampi si agaree. dura. Dhaaphuun kaa inni wayin si Si, si, hima. si. Dhaaphu dhaaphu. Yaa mana hamaan si agaree dhaaphu. Manaa maqam. Ija. Ana agarta. Aboo si jaaniila makiinaa dila tana xiit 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 xiit. Wallaahi. Isa maaluma rabbi si godhe. Qamayyuu banaa maammo. Shaqaxa guddaa tokko qabda. Higa. San keessaa matoora hin qabu. Yaa waan hin qabne qabda. Isa maaluma rabbi si godhe yaa gurbaa. Jaartii oo bareedduu qaba. An jaartiin gaatan akka mucaa keetii taree fuuta ayilii qabduu sani. Gabaabdu moo dheertu sun? Dheertu kaa diimtuu. Qama yoo jimaan maa rakkoo. Dhiisi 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 hin jeer. Manaa baani. Ee Makiinaan qaba. na dhageera. Yaa aboo wanni bu'aa ni dilaa ni bu'aa. Yaa aboo midhaan sumaachuu olii fixee mi jira. Qama qama ati nama khayriitii rakkoo dhabda. Dhiisi si duraan fixu dhiisi. Hin fixin. Na dhageera. Nyaadhu qabee jetti. Nyaadhu asumaan. Yaa aboo maallee inni achiisa abduu ni dilaa. Samaaluma rabbi si godhe. Yaa rabbiin tumaa facaasee. Allah. Balaatii kicha keenna raasee. Qalbii tontoosiitu boqsiin facaasee. Yaalii teetti alanna baasee. Amma eessa akkaan haadhu badhaafu? Amma gaa. Mirqaan irraa nam darbin boo. Samaaluma rabbi si godhe yaa Sakkaaraam gurbaa. saboo achuma. Akkam beeksisa? Jimaa hin fixeen haaraabsi. Maallaqa wanni dhageetiin maallaqa san himnaan hin sikkanne jimaa hanga kanaa. Yaa bu'aan dhugaanis yaa garee ganaan ganda si qajeelchu ta'a. Ah. Higa yaa aboo. Aboo higa higaan irraa hiisisiin higaaniiti amma mirqaaneetiin jira. Deem dalagadhume haadha maammadiif sirba baasa. Yaa aboo osoo tuma tadhalaa leellistuutti ah aduun achii seentee asiin si baatin eeyya. Laa ilaaha illallah. Saboo wajjin tee ibidda qabdi. Maali ibidda qabdi? Aboo atara kiyya xooleessitee hayi. Hoo naa qabi mee, Maqaan ah. kuufuu san itti gadhiifteen saa. Hayi deem. Diimaa ittiin deebisa. Ah. Haatee tamanaa dhuftus. Eh. Ergi. Ah, si- Habiraa siin faarsaana beektaa misa. Haya haya taate. Hayyee. Yaa jechuu keetii fi maarreen ta'e marxoo namarraa hiiti. Baadiyyaatis biyyumaa baradhu baadiyyaanis biyyumaa. Saboo gurbaan tamanaatiin na arrabsa. Ooyiruun narra bareeffate biqilli isaan hoo bareeda yaa aboo. Tamanaatiin na arrabsa. Jaartis wajjuma jira tanaan ni dogora tamanaatiin ni dongora. Egaa biqilli isaatii kiyyarra gurguddaa. Ammaan tana waanumaan isarra godhuu taa'u ilmaan isaatis jaartis isaas guututtu asumaan waliin oofuun qaba. Isa olluma akkamiin na bira galee ooyiruu isaa keessatti nachi haaraa kana. Si aboo ajaa'iba rabbii kanaa. Yaa namni numa milqanya immoo ilmi namaa kun. Ollaan biqilli kana ta'e illee namaan hin jiru yaa rabbi maaluma na godhe. Anta manaatiin dongoraa inni. Waa hundaan na caaleeme. Anis isa caaluun qaba. Ijoollee isaa tumee ilma isaatiin tuma amma ijoollee xixiqqoo santuu biqila kiyya. Neelaa qaacceessee kana neelaa godhe dila kana hin beeka. Ka'eetiin ijoollee isaatti namuma as dabreen haay godhu ta'a. Fooniin ilmaanuma isaa boo eeysaanatti as seente elma sharmuuxa. Us maal boocha? Maal asii goota? Siin baana boo? Maal? Boo maal taate? Miqiin nuti Osoo inni eessa jiruuti mucaan irraa tuman. Osoo ati eessa jirtu mucaan irraa tuman. Mucaa kam tumansa? Mucaa kiyyoo Eenyu tumasa? anaa fi anaa fi si mana kana naan galtu. Yoo ati ijoollee tan irraa naa kafalu baatte ol deebitee mana kana naan galtu. Gurbaa kan micciirmoo? Gurbaa micciiree Dhaqe niin daallee isa laal. mana kana naan Naaf galtu. si ol dhorkaa inni. Mana kana naan galtu. Nan beektu ati. Nan beektu haram jira inni ma dongoraa tokko naa laal. Naafi isaa kana gasle. Asuma jimaa kiyya qama'ee mirqaaneeti na dabarsan. Jimaa kiyya qama'ee. Mucaa sanirraa naa kafalu baannaan Irraa hin ol kafal. deebi'uun kee mana naan jiru. Kanaan mataa isa kaayaa mi'an. Nan beeku inni waan inni. Meelaa dhaabbadhu. Martoo tanaan ol hidhadha. Gasleen kun maal na seehe inni. Ish. Anaa fi isa. Yoon ani san ajjeefne na harkaami. Yoon an irraa baasee asuma eegate asuma eeg. Yoon an halaa kanas beeksatti hin buufne. Hay! Aboo micir! Siin mucaa kiyya tumaami! Awoo akkiin siin keeti. Naaf ati saahibaa wal dhabuun taanu. Eh, Jaartiin ergee rabbi sodaadhu na dura fiigee haa bultii natti hin balleessin. Akkam? Siis dhabee siis dhabee. Wayin sii maga. Laalu jirti. Awoo rabbii yaa bilisa. Ilma haadha nyaate dhaabbadhu. Yaa boo amala isaatiin beekaa yaa homaarraa naan qabne gaddaafana naqu deema. Diniire diniire diniire. Yoo. Qoommee jira tokko wallahi yaa namni barate suma qofaa jira koddana qabime. Mee karam jiran isaan? Unno as jiranii gamana jiran. Jala ce'aa kute inni? Ee jala ce'aa kute. Aboo gurbaan barkallee gaa waa naman dhiisu mee irraa hin dhorka gaa. Mee irraa naa dhorki deemi. Meen hin barbaadaa kun asii wal jala ce'aa kute. Maas dhaabbatee nan eegin akkaan si godhu warta. Alhamdulillah rabbil alamin. Saahiba kiyyaas hin dhabne bultii tiyyaas hin dhabne. Alhamdulillah awoo gurbaan nama gaariidha. Wallaahi nama gaarii. Wallaahi nama gaarii. Yaa haadha Mahammadii wajji wal nu lolchiisi. Yaa haadha Mahammadii wajji wal nu lolchiisi. Silaa amma saahibaas dhabee haadha Mahammadiis dhabee balla.